Hayyee minzeenni gubbaa tanatti ol ba'a. Hawwaa, Aaminaa yoo isaan bira jijjiraatan warra bira jiran barbaadan. Aleykum assalam warahmatullahi wabarakaatu Maxxaachuha dhuftanii baga nagaan dhuftan namni shamarran shawaa fuudhe zanaa fataa jedhee jiraata baqqaa jedhe ustaazni shamarran warri kutaa kaanii bishaan itti dhugaa shaa'ee gubaallee itti dabaladha walumaa galattu dubbiin akkana Maal ustaazi piraankii nu gootanii wal bira dhufna hin jenne? Ammallee nu jawaala baallattanii waliin haasoftu? Moo piraankii nu gootan wal bira hin geenye? Maal jechuu? Erga faaruu amma kana ga'u hunda shawaa akkana faarisanii nuufillee barbaadaa ayyee ustaaz. Wanni akkanaa hin jiruuti. Nuufis barbaadaa achitti galla. Salaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Ummata fiqirii fi ummata jaalalaa ummata kabajaadha Wallaahi dhugaa rabbii mee kami nagaa qabdanii Rabbiin yaadaa muraada keessan rabbi isin haa guutu arra wallaahi dhugaa rabbii du'aayin isin godhu dhufe suni maali jennaan du'aayin akka rabbiin zambii tiyyaa fi teessanillee nuu araaramu warra gartee jechaan taane na daddarbatuu fi jechan taane na tuttuqullee rabbi zambii isaanii rabbi haa dhiisu kanaafillee rabbi haa araaramu yaa rabbi nuu araaramu rabbi yaadaa muraada keessan rabbi subhaana wa ta'ala isin haa guutu aamiin jedha Ee abbaa rabbi irraa qeebalullee hin beeytanii beeytanii boo sagaleen hin jirtu janii sagaleen hin jirtu yaa jama'atul kheyri warra sagaleen hin jirtu je'u kanaan bilbila keessan sirreeffadhaa je'ani sagaleen hin jirtu alaikum salaam ustaada booniyyee atul kheyri ustaada booniyyee illee ta'an alhamdulillah rabbil alamin Rabbiidhaaf galata galchuu malee ustaada booniyyellee ta'an alhamdulillah. Akkasitti gaa Rabbii yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Aboo ka jaartii hin qabne Rabbi jaartii itti haa fuudhu. Ta jaarsa hin qabne Rabbi jaarsa itti haa fuudhu. Rabbi yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Aboo Rabbi isin haa jaallatu. Rabbi Rabbi isin haa jaallatu. Yaa Rabbii kiyya warra gartee hireen itti jallatte yaa Rabbi hiree itti tolchi. Yaa Rabbi warra hireen itti jallattee jirtu Rabbi hiree teessan haa tolchu. Rabbi hiree teessan haa bareechu. Rabbi yaadaa murada rabbi isinii haa guutu hamtuu rabbi iisinirraa haa qabu gufuu fi gufaata rabbi iisinirraa haa qabu bakka yaaddaniin rabbi iisin haa ga'u aboo nama ramadaana kana nagayaan soomanu rabbi isin haa godhu yaa rabbi nama nagayaan ramadaana kana soomanu yaa rabbii kiyya dhiira teenya ramadaana kana kophaa hin soomansiisin Yaa rabbi shamaree teenya nagyaan ramadaana kana yaa rabbi kophaan soomansiisini jaarsaa wajji soomansiis jaarsaa wajji soomansiis warra adda adda fagaatee jiraastu jaarsa fi jaartii yaa rabbi walitti fidi yaa rabbi jireenyi waliin tola yaa allah hunda keessan rabbi yaadaa murada rabbi isin haa guutu yaa rabbi harka irratti hoodhu je'in yaa rabbi harka irratti hoodhu je'in yaa hunda isaanii yaa rabbi haajaa baas yaa rabbi haajaa baas ka dhukkubsate yaa allah Block jalaan nu baasi jani yaa rabbi block jalaan baasa yaa rabbi jara kana milkeessi yaa rabbi jara kana milkeessi aboo block jalaan isin baasaa usa hunda keessanuu ramadaanni as dhufee jiraate rabbi yaadaa muraada rabbi isin haa guutu yaa rabbi naa milkeessi yaa rabbi naa milkeessi yaa rabbi milkii duniyaatii fi aakhira yaa rabbi walitti qabi aboo rabbiin haadha manaa ta teessu ta deessu ta beeytu ta gartee yaaman dhuftu laalan dasi yaaman dasi ala haasoytu dasi dubbattu dasi calliftu dasi rabbi isinitti haa qabu rabbi isinitti haa qabu rabbi isinitti haa qabu dhiira teenyallee shamarran keenyallee jaarsa yaaman dasi jaarsa taa'i janiin taa'u jaarsa gartee egaa boo egaa boo hunda keessan rabbi subhaanahu wa ta'ala isinitti haa qabu yaa rabbi itti nuu qabi yaa rabbi itti nuu qabi yaa rabbi jiruu gaarii yaa rabbi jiruu gaarii nuu jiraachisi. Karaa akka daawwitiitti keessatti if laallee ni jiraame Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin hunda keenyaa obbaleeyan keenya warra amantii bareedduu tanarraa beelawee agabee arraan tana inshaa Allah dukkana keessa jiran inshaa Allah wallaahi du'aa isiniif goona Rabbiin karaa dhugaa kana isin garsiisee karaa bareedaa karaa miidhagaa kana karaa Rasuulli keenya aleyhi salaatu wassalaam irratti Rabbiin itti nuuf ergee jechuudha diin bareedaa kana inshaa Allah hunda keessanuu Rabbi isin haa badhaasu du'aa isiniif goona Maaliif jennaan namni takka waan ofiin jaalatu obboleessa ifiitiin jaalachuun dirqama amantiin teenya nurra keeyse. Kanaaf inshaa Allaahu ta'aalaa obboleeyyan keenya kan amantii biraa keessa jirtan kabajaa guddaa isinii qabna. Garuu inshaa Allaahu ta'aalaa qoradhaa qu'adhaatii gara amantii Islaamaa koottaa isiniin jenna. Inshaa Allaahu ta'aalaa wallaahi dhugaa dubbachuuf amantii Islaamaa ti khannaa Rabbiin addaan nu khanne tana yeroo hunda gammachuun jiraatta. Yani akka nama ni jiraa mii yani wallahi laazim gammachuu qabda yeroo hunda sii gale because rabbi subhanahu wa ta'ala waa hunda keessatti itti kanuu godheeti Yeroo deemnus, yeroo bobbaanus, yeroo gallus jechuudha, waa hunda keessatti tiksaa keessa jiraanna jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waraana yookiin bodyguard ajaa'ibaa nuu ramadee jechuudha. Yoo ati yeroo hundaafuu sii galee du'aa'ilee adda addaa jiratan godhan, ibaadaa irra jabaattee, keessaafuu salaata irra yoo jabaatte, wanni takka qarqara kee bahuu hin dandeessu. Balaa qalaa ni jiraami, haasidummaa histii kun hundinuu ni jiraami. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tikasaa keessa si jiraachisa. Ergamaa Rabbii, nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra duulanii, itti qorrabanii, itti qorrabuu ni beektanii, itti sihirii godhanii, waa meeqa godhanii hin dandeenye jechuudha. Nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Saniif insha Allahu ta'ala obboleen keenya ijoolleen muslimaa, obboleen keenya kan kiristaanaatis, insha Allah kabajaa guddaa qabnaa fi garuu wanni isinii dhaamnu, insha Allahu ta'ala hundi keessanuu du'aa godhaaf, du'aa waliif haa goonu. Rabbiin karaa dhugaa, karaa bareedaa kana, insha Allah karaa akkanatti yeroo hunda gammachuudhaan jiraattu kana, insha Allah kanarra Rabbiin isin haa deebisu. Kanuma isin jenna, waan biraan jennu gaa ajandaa kana kaasullee hin barbaanne. Garuu gaa amantiin teenya dirqama keenya dubbachuun sanumaaf hin dubbadha malee waan biraatii miti. Insha Allahu ta'ala har'aan tana sagantaan teenya wal dorgommii Halaal Talent jechuudha, marsaa lammaffaadha. Insha Allah bifa bareedaadhaan xumurratti argamna. San keessaa gama walalootii fi gama quraanaatiin, alhamdulillahi, gama quraanaatiin milkiidhaan xumurree jirra. Warroottan injifatanillee har'aan tana isiniif himna gama quraanaatiin. Gama walalootiinis jechuudha, insha Allahu ta'ala har'aa fi torbee dhufu qofaatu nuuf hafe jechuudha. Warroottan qabxii babbareedaa qaban, warroottan qabxii haga ammaatti qalbii babbareedaa galmeessaa jiran, isaanis insha Allah har'a isiniif himna. Saniif jabaadhaa isin jenna. Warroottan walaloo keessa jirtan hundi keessanuu, amma sagantaan keenya jalqabuudhaaf deema. Hundi keessanuu hoottaadha. Carraa kan carraa keessan kun, insha Allah, keessaafuu torbee wan afuriif wal duraa duubaan deemaa jirtanii hanga torbee shanitti jechuudha. Saniif insha Allah sagantaa teessan tana itti fayyadamaan isinin jaa. Ammallee irra deebi'eetiin isin himaa, mudhitarri warri amma dhuftan jechuudha, nam takka mute hin godhinaadha. Namuu waan barbaade dubbachuu haa mirga qaba, haa barreessu, insha Allahu ta'ala. Akkasii isinin jenna. Yaa ani hin jaaladhu hedduu comment ilaaluudha, comment hin dubbisuusi. Garuu moderator bichaaf hin dhaamsa dabarse. Tarii ana sa'uu maltanii yoon block isin godhe, takka yoon mute isin godhe, maaliif hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kaayoon keenya guddaan sagantaa kanallee wanni eegalleef akka namni keenya waa asirraa baratee akhlaaqa gaariin jira misirratti agarsiisnee obboleen keenya hedduullee gara amantii islaamaa akka dhufanidha kaayoon keenya. Saniif insha Allahu ta'ala hundi keessanuu warri dhuftan tap godhaadha, copy linkis godhaa. Barakallahu fiikum. Manni kun mana keessanii, mana kheyriiti jechuudha. Halaal Talent jechuun dandeettii addaa warri qabdan asirratti kan gaggeeffamu jechuudha. Keessaafuu torbanitti yeroo 2 qofa kan seenu hin seenu iddoo TikTok. Maaliif haga danda'ametti dhaamsa bareedaa waan kheyrii irratti dabarsuudha kaayyoon keenya. Kanaaf banne malee 24 asirra teenye tap tap tap, copy link, copy link jechaa ooluu hin dandeenyu. Akkasii dhiifama. Saniif insha Allahu ta'ala obboleen keenya tap tap godha ammallee, masha Allah, copy link godhaadha. Akka gaariitti copy link godha, copy link godhaadha. Sagaleen kiyya sirriitti isinii dhaga'amaa jiraami? Yes. Mee sagaleen kiyya sirrii yoo dhaga'amaa jiraate takka takka naa barreessaa. Tarii maayikiin kun yoo sagaleen isaa dhaabbate hin beekne. Itti fufee hin dhaga'ama. Mee qoy, nama dhufe yoo jiraate ni ilaala. Okay, masha Allah. Obboleen keenya nama 500 haa ta'u. Tap tap godhaadha. Hunda keessan irra share godhaadha. Sagantaa addaati qabna. Isaafuu warroottan Qur'aana irratti dorgomaa turtan baga gammaddanii. Haga ammaatti nu faana turtanii jechuudha. Insha Allah takkaffaa, lammaffaa, sadaffaa warra bahe insha Allah sadarkaa baasnee xumuree jirra. Har'aan ta'anii himna. Warri commentiin ta'anii barreessitanis itti fufaa, rakkoon qabu. Garuu copy link godhaadha. Insha Allah tap tapis godhaadha. Tap tapiin 12,000 irra jirti. Tap tap godha akka gaariitti. Insha Allah sagantaa keenya ni eegalla. Shareis godha. Share, share, shareis godhaadha. Copy linkis godha. Barakallahu fiikum. Sagantaa keenya ni eegalla. Insha Allahu ta'ala sagantaa keenya kan jalqabnu jechuudha. Kalaama Rabbii subhaanahu wa ta'ala quraanaan jalqabna.